umriin tee amma tadii damii shanii ol yoo taate waan kana itti yaadu qabda. Yeroo hunda namuma si fayyadamu jala deemuu dhaabu qabda. Bakkuma si yaaman hunda awwaachuu dhiisu qabda. Qalbii tee dhaggeeffachuu qabda. Haroora mataa keetii baafachuu qabda. Waan godhuu qabdu, bakka ga'uu qabdu, ammaan lafa kaayyachuu qabda. Ati nama ati achi abbaa yookaan immoo haadha ta'uuf qophaa'u. Waan qabdu hunda bakka hundatti hin facaasin, hin darbin. Laaftumatti waan yeroo dheeraa laffaatee fiddees hin facaasin. Waan baati takka guutuu daleeyyidee fidde guyyaa tokkotti gadi hin naqin. Baatii fi guyyaa tokko adda baafadhu, addaan bari. Akkasuma ammoo fayyaa teetiif yaadi. Waan nyaattu waan dhuydu adda baafadhu. Waan fayyaa si ta'uu fi waan si dhukkubsi, waan yeroo si fayyaduu fi waan yeroof si miidhus adda bari. Namoota jireenya kee karaa gaarii si garsiisan qabadhu. Fuuldura kee siif bareechan nama waarraa barattu saahibi. Nama hunda jalan deemin. Namuma yeroodhaaf si wajju hoflu wajjin deemin. Nama si fayyadamu wajjin deemin. Nama karaa si keessa baafachuu deemu jalan deemin. Nama sirra waa beeku, nama sirra waa hubate jala deemu. Waarraa hubadhu, waarraa bari. Waan siin taane lakki jechuus bari. Waa hunda haya namaan hin jeen. Nama gammachiisuuf haya hin jeen. Waan siin taane waan siin gammachiifne noo je. Waan siin taane hin godhin. Namaaf jettee hin dalagin. Ciao.